Hayee amma si gaafadha. Abbootii ana gaafadhu. Ati na jaalatta? Akka malachi namni asir jaaladhin jira. Halkanii guyyaallee yoo akka rafu si arga. Yoo waa nyaadhu mooqa kee keessa namni an argisi. Yoo akka saani arraabee miichonga akkan hojjaan jessi arraab haalee ni laddisaa jiru. Akka si jaaladha abboyya. Hayee amma wanta waan siin jedha waan sun naa tolchita. Waan ati feesii tolchu. Yoo ati gaar kan cabsette ammutan akka deebee sururruu baangaa jembe waa cufu gurradee dhufe caacaba. Sawa waan an kalee siin jedha kaan naa gartuu ta'u waan sun fedha. Waan sun feeta. Bas. Yaa qabadha. Na dhaqee si fuudha. Yoo warri akkan na argan hin beeka. Yoo qarri na dhowwatanii illee si dhowwatanii yoo na argan yoo sun naa kennan na si fuudha. Promise? Promise it's forever. It's getting you. It's go. Having bringing is for you. It's yours. Mine forever. English dhufeen dhagaate? Ambita sukul soomee akkan kan dhufee maalimuu wal dhabnee naani afaan Ingiliffa qara duraan hin beeka afiin edheen ammaa tan isaatti afaan hojjaan afaan Ingiliffa dubbadhin inni hin callisa. What is you? Qalladha forever. However, whichever it's beating you. Wee calladha. Ambita qaraa akka tanaafuutiin beeka kanaaf sitti hime. Sifu hin sodaatu. Atarmuma jira eegiyyuu fagoo Armumaan deemee. si eega. Armumaan na eegi. Sawa. Dhaqee ga fuudhee hin turu. Aye. Dhaqee qallamnaa qabadhu. Ayee. Guyyaa sun Anatti naa deemuun deedhaan Na beekama. na amantaati. Ati warri si arguu yoo fedhu ijoolleen sun hin. Nama kakkeetti bareetti kallee gidfana dura dubbifatte. Bira hin deemin. Beenaa fuudha. Armuuma jesse eega. Achuma jinaa eegata. Aye. Hanga dhufa. Ayee. Hello. Can I ask you something if you don't mind? I am new here and I wanted to book a ticket bus. Where can I get? Afaan kan hin dhagahu afaan keen kan Booranaa kaanii dubbatti yoo. Okay, rakkoon hin jirtu jechuun baasii gosa barbaadu jirti tikeettii kutachuu fedha. Gar Mooyalee kan deemu fedha xiqqoo tokko Ameerikaa gad dhufe. Amma baasii gosa eessaa argadha? Gaafa tole wal fuutaan alama gaadoo gurgurtaan horii waliin horanaan ati si tulumtaa omaaniti rabbi tirree qabaa eessa dhadhaaniti harkum gayyaa marataa. Baasii kiyyuu kana ayyaani yoo dhibiin jiru maa walumaa wayi sin nasi geessa dhibiin jiru. Ee. Nama baasii namaa hedduun deemu fedha. Akkasi. Karaa hedduu qaba. Allah kun bakka malee midhaaddaa jiru maa akka baay'ee bareeddani ati. Lakkii yaana walumaa yaana dhibiin jiru lakki. Ee. Baasiin deemu fedha. Ati lakki dhibiin jiru hoo ta'a. Yoo ani baasiin deemu fedha. Hoo lakki dursii bana malee dur keetta hoo dhibiin jiru hoo seen hoo. Yoo. Maa sodaata. Ani baasii nama hedduu qabu hin deemu amma malee qofa nama. Ati wanni tokkolleen kasi gaafatan abbaan kee keenya mizima abbaan kee mukuba jeeshi aami hin beektanii koo namni tokkollee wasi wanni namni tokko si gaafatan jiru koo waan ati feetu baalle ansii tolcha malee rakkoon hin jirtu maan dheette Waan tokko illee deemu malee hin deemu. Aa dhibiin jiru koo seen koo lakki. Echi dhadhaaniti. Kummaan ishee san tala harkaan itti qaba. Har. Daba kama tara guduru. Waan ani itti buuchuun gara inni eegi. Ajab gurba man tala harkaan maatti qabtati. Ital marka abotiya. Oh. Kumbe itali tapo godana tan la ila ta America lu. How it's America doing? What's for you? Why it's Obama coming Kenya is together eating food. It's me having money. Where are you? However, whichever is, in fact, whether it is you or me. Akkamatiin. Fakkeessan kan akkam barachuu fedhe hirreen akkan itti gammuu jira abbo. Gurbaa maati rafe gurbaa ati gurbaa maa rafee ta'e jalmaa rafee. Oo tokkollee itti Abbaan isaa jeeshii aami jeeshii guddaa keenya kan mizimaati. Abbaan kee jeeshi. Yoo abbo bitaan akkan ammeen naasitti ol hin fuune. Maarree. Akkamaati. Dansaa. Fayyumaayyuu. Fayyaad. Gurba kii tokkollee jechi kee kaa'u fedhe duumcaa hin dandeettu fiiguu hin dandeettu jedhanii dhowwan. Abboyya. Maaliti dhibii maan abbo harkaan itti hin gamin hin taatu. Ittiin gamne bitaa abbo harkaan ittiin gamne. Itti hin gamin. Maan abboyya maas eessa harme jirtu? Yoo ani Ameerikaa gad dhufe last week amma xiqqoo Mooyal deemu fedha. Oh, Mooyal deemuu feeta? Sila baasii dassa barbaadachuu fedha, ticket kutachuu fedha. Oh, lafa hin beektu ammichi gaafatta? Amis gaafachuu jira amma inni fedhan. It's gosiidha dhaan aboyya dhagaye. Wanni ammaa tana namni si jiru ani stage deeme eessa tikkeetti kutadhamaan hirkaan hin jiru. Keenya dijitoo jirram. Ati namni Ameerikaa waan ati dijitoo hin deemin ifaa boyyaan beeku bilbila guddaa kan qabda. Basin qabdaa iyyuu kana gosi garsiisa amma. Wanni ati amma nan barbaadde si jiru eenyu naa keeka eenyu marree marreedhaan hin jiru. Si galee hin jiru. Aboyya koota ati illee baradhu koota na dudduuba ija. Amma arma kan dhaqamu simuutatti akkan gabbante Play Store dhaqxa yookaan App Store hojjaatu iPhone qabaatu arma dhaqxu dun. I abbiiri jettee armaa barreessite. I abbiiri jettee barreessite download jette. I abbiiri download ite. Yoo ati ga download ite kan amma dhufte book a bus jettam armaam. Book a bus jechaani baasii ati feetu nan bukkatam. Book a bus amma laalam. Diraati feete laalatam dira kam deemu jira. Mooyyal amma Mooyyala laalatam, Mooyyalee, Wajeeraa, Gaarreessaa, eessa gichumu fulaan cufaas hin jirtam in laalatam. Tafeet fudhata armata. Yoo dirqa fudhate guyyaatiin deemtam taaree taareetiin deemte laalatam taaree tama deemaa jettema arma fudhata taaree fudhata. Yoo taaree fudhatte irra deebite garta amma baasii atiin deemuun baasii kamiin deemtu baasii ati feetu. Baasillee. Baasii kaatu feetu kan armaan laallatu dhuma kana gata cufti. Cuftee kan arguu jira. Baasii laallatte irra deebite. Garte amma ees teettu dudduuba taa'u feetu moo dur taa'u feetu moo jiddu keessa moo hin laallata kiitii laala. Kiitii laala. Kiitii feetu. Kan hojjetan nam lama hojjetan nam tokko arma laala. Sii galee? Armaa baasii ammallee agartee wanni beessee maani maarree beessee eessa keessa beessee armumaa baafataa hin taane armaa sii qorani garta beessee illee armaa Waan baafata. dhugumaati yuutu. Dhugaa abboyyaa akka amma armaa hojjaa sarma baafatte tikeetti tattee dur qabda. Am gaariid. Gaaruu lalla deemuun calla. Ammallee fulaati feetullee atini ani karaa tikkaa kana na fuudhaatette tikkaa si fuudhan. Achuma. Achuma si wanni ati Nairobi dhuftee Nairobi ammallee hin jirtu. Haganuma abboyyaa maa fudhiiftaati. Galatoo. Amma bilbilum kake kanaan fayyadamam. Kanuma tummiite wanni ati nam gaafatti hin jirtu. Jaarsummaa dhufnee kan inni marsaa gabaram na teessisuu jira. Mana kan hojjeta. Deemee faan deemee laalaa hedduu waan inni ta'u qara warri kun kan siin dubbifatin naan jedhan kana dubbifatan iddoo kadhate. Abboyyaa duuba gurbaa duriyya kan bira yaanu. Si deebisa lakkoon si deebisa. Manumaan midhaafatanii. Abboyyaa abbee nagaatti. Kabaratee yootillee. Sa'a bara dha. Abbiiri abbera. Galat qabna illee. Abbee nagaatti miyya. Ana meen hin qabu. Abboyyaa fayyumaani ati. Arra Ameerikaa lafti akkam jirti? Achi deemuu fedha bee taallee. Dhiyootti deema moora kana. Makiinaa bukkaatee allee deema. Atamma guddoo nurra badde jaarsa argattetti fuudhanii. Oh, akkasi. Oh, yuunivarsiitii fa'a. Amma dubbatte yoo baafatee lachi lachuu fuudhanii. Beeta jaarsi taalee akkuma lakkisaa jira. Lakkichi amma ijoollee xixiqqoo akka keessanii tan barbaadu jira. Ati naafa kuni. Iyyoo beeta qaxurreen jaarilee naananiin dhugaa. Maal ta'e ilkee na bu'e. Aboyya eeg me keessa si fuudha eeg. Allallallallallalla. Kiya dooti badee eeg. Eeg eeg eeg. Dhugaa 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 dabalatte dhugaa dhugaa siin jedhe dhugaatii. Waan acheetuun hin dhungadhe. Aboyya nagaatti nagaatti aboyya nagaatti nagaatti aboyya. Yaa Ameerikaa irra dhufte isnu jala gurraadhiin baratte isnu jala gurraattiin jedha baratte kana dhufte kana yoomtu ani jala gurraacha asi tadhiif. Yoo akkasiin itti. Mata ittana wal dhungattan asi. Hin dhungatna wayitii kee na bu'e naan afuufu jirma. Wanni irkeessi bu'a maan maama inni si keessa fuudha dhirsi akkama si keessa fuun ilmaan teessan. Armaatti dhiisnu jala gurraadhaan min baratte in galta beenati illee ni num galta sumuu aga galta.